Ayyee jaaltii guddoo galatoom jecha gaafii guddoo dansaati. Qabsoon nuyi jirru qabsoo saalohaan dhiirtuu birette gaafattuuniti. Qabsoo Oromoo, qabsoo Oromummaa, qabsoo abbaa biyyummaa jirra. Ka gabrooma immoo yookaan dhiir qofaaniti yookaan shamarran qofaaniti. Qabsoo qoodi lachinuu dhiiraaf dubra hawwan Oromoo, maanguddoon Oromoo, diqqaa guddaan Oromoo nu akka saba Oromoo Oromiyaa irraa biyyi keenyarraa kabajamne biyyi keenyarraa lammi lammaffaa taane akka nama alaagaa dhufeetti namni alaagaa dhufee lammi biyyi namaa dhufeeyyuu kabaji qaba. Oromoon ammoo biyyi isaa irraa kabaji dhabee mirgi namummaa dhabee mirgi bilisummaan biyyi isaa jiraatuun itti mirgi namummaa kawaaqii mirgi lubbuun jiraachuu henneefiyyuu abbootii irree warraa nuuniti hunno ahaahilee hin qabatteeni ardhaa Oromoon qabsoo jajjabduu jirti. Kanaafiyyuu qabsoon Oromoo qabsoo saal gaafattee dubartii qofaan yookaan irratti haa hirmaattuti yookaan dhiirti qofaan irratti haa hirmaattuti jennuuni. Shamarran Oromoollee ta'e qeerroon Oromoo kamiyyuu qaamii dhiiraaf dubartiillee qabsoon isaa qixu waan taateef namni kamiyyuu dubartummaan dubri taateefi qabsoo hidhannoo hin dadhabdu. Nyaap kan kellolta waaqii uumaa saal qof gargarisan jijjiiree malee arkaamiil qalbii waan cufaayyuu agtook dhiira wal qixi nuu henne kanaafiyyuu qabsoo akka dhiirti qofaan geggeessitullee itti ilaaluun qabu shamarran Oromoo aawwan ta'een yoo akkasii ilaalan taatellee akkasiiniti war duraan qabsoo godhaa ture shamarran keenyaaf aawwan keenya haa qabsoo irraa wareegamaniif kausoo lubbuun jiranii ar lubbuun jiraniif dhaloota har'aa kanaa dabarsanillee irraa akka shamarran Oromootti irraa hubachuu qabanii. Kaan ammoo wanni nu daangessa tokkollee hin jirtu qabsoon qabsoo hidhannoo qofaaniti yoo dirree qabsoo irraatti baatee hidhannoon qabsooftee diin kan kelloluu hin dandeenyeyyuu qabsoon abaa'oo woboon geggeessu jira. Qabsoo karaa hidhannoo qofaa waan hin taaneef waan dandeetti biyya keessatti shamarran Oromoo akkuma qeerroo bilisummaa Oromoo qarree taatee qeerroo waliin dhaabbattee warraaqsu warri biyya keessa karaa nagaatiin geggeessu jiru geggeessu yoo diinagdeen qabsoo bilisummaa Oromoo tumsuun barbaachisa. Qabsoo bilisummaa Oromoo diinagdeen tumtu akka dhiirti qooda qabsoo Oromoo irraa fudhatteetti shamarran Oromoolleen dirqama jaalatti osoo hin taane gochaan Oromoon kee jiru gocha saal dhiiraaf dubra nama ejjisiisuuniti. Haa miidhamuu jiruyyuu yoo gam tokkoon fudhanne aawwan Oromooti shamarran Oromooti ilmisiitti gara keessatti ijjeefamuu jira. Shamarran isii duraa gudeedamuu jira. Gocha arda dhiira Oromootiyyuu caalaa ka roorroon daanga darbaaf salphinni hagin qabni irga'uu jiru gadaamessa ilmaan Oromoo dhalteetti rakkoo haganaa keessummeessu jira gidiraa hagan ga'u arguu jiru waan taateef qabsoon qoodin gaafattu shamarran keenya bihee safalaa warri waraan bilisummaa Oromoo bir dhaabbatanii qabsoo hidhannoon nu baasaa Oromoo faliisaa qawwee qofaattanii waraan bilisummaa Oromoo tumsuu jirtan jajjabaadhaa haduraa caalayyuu jajjabaachuu nu gaafata haal Oromoon bihee jirin gartanii waan dandeettaniin qabsoo bilisummaa Oromoo tumsaa. Warri biyyalaa ammoo karaa sagalee keessan uummataa ta'u uummati biyyeessaa hunini afaan qawwee jal jira. Ka afaan qawwee jal jiru wareegam ulfaataa man waliin gubachaa mani dhaatii baafame ajjeefamaa suniyyuu nun geennedhe qoomisaa dhiibera isaas dur dhaabbatee diid keessa duujje. Isan ammoo warri biyyalaa Oromiyaan al jirtan hayire balla qabdan ka qawween mataa isanirri nejjen ag dandeettaniit sab kanaa sagalee ta'a. Qabsoo keessan qabsoo waraanni bilisummaa Oromoo geggeessu jir bir dhaabbadhaa waan dandeettan cufaani tattaaffadhaa jedhaan shamarran Oromoo biyyee safalaatiin. Ammoo qeerroo bilisummaa Oromoo war biyyeessa biyya laalle ta'ee sabboontoti hamiyyuu warri qabsoo hidhannootti amantanillee ta'ee warri paartiilee Oromoo habiraalletti amantan. Uummati dhimmi paartiitii maani odoo hin taane dhimmi jiru dhimma Oromummaatiif dhimma Oromiyaati. Dhimma lafaati lafeetti itti cabuu jiru mormaatti itti muramuu jiru. Kan dhaga'amu mal Oromummaa tokkochi malee dhimma paartiitiif akkasii dhiibnee warraaqsa amma ibsaa qeerroon baafti. Kanami cuftinuu bakki jiruutu waan danda'uun karaa cufuu waan gabala gachuu waan nama danda'am kamiyyuu kasila hidhannoo qabsoo hidhannoo gubbaa jiru loluu jira dirqam isaa itti jira ta'uyyuu warri biyyeessaa fi biyyalaa jiru karaa dandeettaniin dhimma Oromiyaa fi Oromoo aabaraarrutii irra
Oromiyaani hara tokkooni miidhamuutti hin jirtu. Sirni PP hanaani hara hedduun miidhamuu jirti. Mootummaan PP uummata Oromoo hallafirraatti duguugu jiru. Kamanidhaati baasee duguugu jiru. Kasaati malee deemtedhe waraan isaatti bobbaasee uummata nagaa hara gubba deemu jiru. Fixuu jiru caalatti amma immoo suniin diqqaatee Oromoof hin diqqaata. Saba Oromootii fi biyya Oromiyaa hana sabi Oromoo irraa dhabame Oromiyaani Itoophiyaa ta'uu qabdii waan jedhuufi uummata Oromoo diroon rukutuu jiru. Bakka bakkaa qilleensirraa rukutuu jiru. Jumlaan fixuu jiru. Kunin ammoo arda Oromoo kunoo kutaa lixaa fi giddugaleessa jalqabee Walloo irraa jalqabee lixirraa jalqabee giddugaleessa dhufee boriillee Oromoo kutaa kamiiyyuu waan hanqataaniti. Nyaaphi kutaaf gandaan siloluutti hin jiru Oromoo. Oromummaaf siloluu jiru. Borkeetilleen kanum arra lixaatu rukutamee giddugaleessa rukutamee kun tofta diinii halee barmilini hiyyuu Oromoo Walloo irraa haasee cabsee sadarkaa kibba Oromiyaa booran meeggirraa dhaabatee seenan uummata Oromoo gabrummaan milini agachiitti diriirfatee achii dhaabate. Kun boriillee waan si hanqataani. Kaab jirtaaf kibbi jirtaaniti dhimmi Oromummaa waan taateef bakki jirtuun nami kamiiyyuu ka daandii cufuu dandeetti daandii cufii ka gabala gachuu gabala gadhaa waan kamiiyyuu Oromoof Oromiyaa abaraaruuti gam kamiiniyyuu paartii akkasiiti waraan akkasiiti maarree akkasiitiniti dhimmi Oromummaati nami kamiiyyuu nuttaa dhagaamtu maaniif kar alagaaniyyuu barka sabaa akka nu godhuu jirirraa af kana cuftiin gadda gochi dhal namaa dhiisi bineensirraa ta'uu hin qabne gochaan Oromoo irraa ta'uu jiru akkamiin sin dhukkubsi. Nyaaphi paartii akkasii jedhee si fixuutti hin jiru. Nyaaphi OPDO jedhee si fixuutti hin jiru. Oromummaa barbaadu jiru. Suniin loltooti sirna kanaa gochaani isan uummata Oromoo irraa godhuu jirtan akkum jiruu ta'e kaamma immoo nyaaphi finxaaleeyyiin kun warri faannoo gamaa Wallagga baarraan cabsuu jiru. Kaan biheessan Useenee san rukuteechuu jiran. Kunin ammoo dhimma Oromummaati malee akka isan uummata Oromoo deebistanii of keessa nyaattan suniiniti. Oromummaa heesan qofaaf isan hadhuu jiru. Isaniyyuu san dur dhaabbate. Kanaafiyyuu dhimma Oromummaa waan taateef uummata keessan kaaga duri fixaa baatan ha gocha dhal namaatiif hin malle jaartii gan 80 amma waliin qabdanii gubdan ka ijoollee didiqqoo umri didiqqoo ha qaaman saal dubrin taatin ijoollee dhiiraa manidhaa gudeeddanii gabrummaa kan hin jennu uummata Oromoo irraa dhaquu jirtan gochi dubbachuuf nam saalfachiisa. Uummata Oromoo irraa godhuu jirtan gochi sun cufaayyuu akka jiruu ta'e ofirraa dhiisa seena heesan midhaafadha. Uummat kale madeessitanii ma waliin gubdanii miidhuu jirtan suni arqawwe heesan ka uummata deebisaa turtan sun nyaab keessanii deebisa seena heesanillee midhaafadha uummat keessanillee gara fayyisa tokkaataa nuti nyaaphi Oromummaaf malee paartii akkasii jechuutti hin jiru sirni tortora jaalattanii jibbitanillee Oromiyaan Itoophiyaa taate inaftuu Oromiyaan odo ilmaan aganga'u ar miliyoonii 60 ol 30 odo dur dhaabbateeyyuu Soddomi bilisummaa Oromooti fedhe obba'e yoo Oromooni miliyoonii 20 yookaan miliyoonii 5 qofaan Oromoo bilisummaan afte waan guddu. Kanaafiyyuu waan hin namne Itoophiyaan diigamuunis waan hin namne Itoophiyaan qarayyuu jaalala uummata sabaaf sablammoota impaayir kan kee jiruutiin hin jaaramne sirna afaan qawwee jalaa buluu jirti. Jaalala uummataa waan hin qabneef mootummaan akka fedhirree qabaatte dhiiste murteessan uummata labsuun jechuudha. Ardaa sabii tokkolleeni haa impaayir kan ohaa sirna amma Abiyyiin harkaa qab kanaatti amanee Itoophiyaa keessa buluu jiru. Uftiin kaan riphee lola mataa isaa qaba, kaan mormitoota qaba. Namiyyuu waan qara irreeni itti dhufu malee fedhii isaa waan hin taaneef dirqamaan jalaa buluu jiru. Isan sirna kanaa loltanii dhiistanillee ofuma baatanii malee wanni isanii tokkolleen qabsoo Oromoo irraa duuba deebistanillee hin jirtu. Bakka deemtanillee kan milkaa'uu dadhabdanii akka hunno qoraanuma biddaati daara taatan kana kanaafiyyuu duseen qabnellee hin duina warri waraan sirna kanaa heejjirtan sirni tortoree dhiigilmaan Oromootiin akkan ajaa'u jirkan hin tumsina keessa baa sab keessanii lolaa sab keessanillee araarfadhaa. Iyyaa kanuma galata.